Obbo Badriif Aadde Aishaa har'a baga Waterloo kana dhuftanii maaliif akka dhuftanii mee Aadde Aishaa irraan ka'a. Aadde Aishaa har'a waan as dhuftee fi amma godina Waterloo Regionii Waterloo Region jechuun magaalota akka Kitchener, Cambridge fi Waterloo of keessaa qaba. Magaalaa sadiitu walitti Waterloo Region jedhama jechuudha. Har'a gaanii paarkii Waterloo keessa jira. Mee har'a maaliif akka as dhufte Aadde Aishaa mee eegalemeerra maaliif akka jirtu? Gaariidha gaa'ee har'a wanni as dhufnee fi bakka kana wanni dhufnee fi bara bakka duriitti irreecha keenya irreeffannu san haala adda addaatiin bakka sanirraa waan jijjiirree fi bakkatti irreeffannu Waterloo paarkii kanatti arganne isiidhuma san laallee haala mijeessuudhaa fi dhaamsas dabarsuudhaaf akka gartee namni dhaga'uutti bakka kana booda dhufuudhaafis akka nama rakkine haala namaaf mijeessuudhaa fi kanaaf jecha dhufnee laallee waa hundaa waliin warra as jiru wajjiinis dubbannee laallee waliin laallee qaqqajeelchumaa fi dhufnee bakka bareedduudha jennaan. Ayyee mee Obbo Badrii Egaa akkuma Aadde Aishaan jette dhugaadha bara dheeraadhaa fi naannawa Torontoodhaa fi gara Whitby sanitti irreeffachaa turre. Haa ta'u akkuma isiin jette sanitti bakka hedduudha lallaallee bakka nama keenyaaf aanja'u lafa abbaa biyyaatis dhaqnee gara kiiloomeetirii 300 nama deemsisaa. Kar tokko qoftiini isaas dhaqnee laallee iddoo biraa takkaas bakka namni dhuunfaa qabu tanuuf laate dhaqnee laallee isiin sunis bishaan barbaachisaa hin qabu. Akkasitti gaa maayirratti asii warroota bara dheeraa dura naannawa kanatti irreessi akka waan asitti eegalee lafa kana nutti akeekanii dhufnee laallee iddoo kanaas qabannee akka bakka kun bakka aanjootu miidhagduu taate nama hedduus akka keessummeessuu akka dandeessu hubannee sanii fi har'aan guyyaa har'aa kana dhufne as jirra. Baay'ee gaariidha. Dhuguma bakki kuni bakka duraan irreessi naannoo Torontoo kuni itti eegaleedha. Warra akka Dooktor Kweefaa, Qawweefaa, Aliifaa, Asnaaqaa faanii bakka itti argamanitti asitti eegalanii amma mee ummata naannoo kanaaf egaa bakka kana akka haaraatti hin taane bakki kun akka ummata taaraan taane akkaataan itti argamuu fi akkamitti ummatii hubatee dhufuu danda'a bakka kana akkamitti beeksisuu dandeenya. Akkaataan isa itti beeksisuu dandeenyu guyyaa gabaabduu keessatti dhaadhee isaa dhabaafna. Dhaadhee isaan kun paarkiin kun karaa afur qaba. Karaa seenaniin bahaa dhihaa kaabaa kibba qaba. Teessoon isaa adreesa tokko haa qabaatu malee lakkoofsi 50 Young Street Waterloo jedhama. Haa ta'u malee wanni kun laggeen waan keessa jiraniif jecha makiinaadhaan dhugaa deemamu baay'ee nama dhiba. Gara seentee gara naan bahudha. Iddoon irraa seenamu bakki nuti piknik eeriyaa nuti qabanne piknik eeriyaa tokkoffaadha jedhama. Inni sun gama dhihaatti gama bahaatti argama. Kanaaf jecha dhaadhee isaa san gubbaadha keenyaa jechuudha. Dhaadhee isaa gartee irreecha keenyaa san gubbaadha. Daarekshina fedheenuu namni haa dhufu karaa laafatti akka namni gartee seenee nu arkatu goona. Yeroo rabbiin jeega waa hundaahu wanni goona halluu adda addaatti ta'inyeeti namni laafuudhaatti akka bakka itti walitti qabamu gahu karaa qaceelchaa tolchina jechuudha. Hayyee Aadde Aishaa ayyaanni kun yeroo dheeraa atis Obbo Badrii fi qindeessuu irratti qooda guddaa qabdu. Mee barana isa duriirraa yeroo dheeraa ayyaanni kun jalqabaa yeroo godhaa turre olola adda addaatu deema. Ayyaanni kun kan warra amantiidhaa fa'inii namni sodaata. Ayyaanni kun ayyaana warra ba'a Oromooti. Barisaas fagaateera. Amma haa ta'u malee gara bara 1604 fi 12 irra geenyeerra kan turedha. Utuu amantiin adda addaa Oromootiin dhufin jechuudha.
mee barana haala akkamiitiin isa duriitii wajjin wal bira qabdu mee haala akkamiitiin akka ayyaaneffannuu fi mee uummata kanaafis dhaamsa dhaame akka waloodhaan uummata keenyatti uummata Oromoo wal ga'ee ayyaana abbaa isaa abbaa Oromoo kana akka kabajuu fi yaada kenna. Dhugaa keeti garuu ayyaanni baranaa kun adda tahuu qaba jenneetis yaannee turre ammas akkasumatti adda taha. Bara dabre gaafa irreeffannu waggaa eebbifannullee eebba keessa yaa waaqa bara dhufu ayyaana irreessaa kana sitti irreeffannuu miti. Kan biyya teenyatti gallee handhuura Oromiyaa uumama biyya teenyaa sanatti irreeffannu nu taasisii jennee kadhanne. Akkas. Har'a galataa waaqni haa galatu kadhaa teenya sanis nu taasisee nu argamsiisee kan namootaan bara dabre waliin asitti irreeffataa turre namni hedduun kunoo kan gara biyyaatti deemanii irreeffatu deemanis ni jiranii ammallee achi jiranis ni jiranii barri kun waa hundaafuu Oromoodhaaf bara jijjiiramaa bara addaa waan ta'eef ayyaanni irreessaa kabarana Torontoo keessatti irreeffannu kunilleen bifa addaa qaba jeetii yaada maaliif bifti inni qabaachuu qabu qabaachuudhaafis taa'u tokkummaan Oromoo barana dagaagee mul'ate ayyaana irreessaa kana warri ammaan dura mufii irraa qabanillee shakkii irraa qabanillee garaa bal'inaanii garaa gammachuutiin dhufanii irreeffatanii tokko wannummaan ayyaanni irreessaa ayyaana irreecha jedhamu kun nama keenyaaf hin galle maaliif namu sababa amantiidhaatiin karaa karatti goree waan amantiidha karaa amantii kanarra waan adda addaatti waan dhagahee keessa gadi bu'ee irreessi kun maal inni waan hin baratiniif shakkii guddaa keessa ture namni garuu rabbi faa galatu qabsoo ilmaan Oromootii fi qabsoo dheeraa fi tattaaffii guddoo keessa namni keenya har'a baratee jira. Ayyaanni irreessaa ayyaana waloo ayyaana aadaa Oromoo ta'e kan hundee Oromummaarraa ka'e kan tokkummaadhaan kan garaagarummaadhaatti karaa amantii karaa biraatiin nama hin baafne waliigalatti hundee aadaa Oromoodhaa waan ta'eef namni amma takuusaa barate ayyaana irreessaatiif ilaalcha gaarii malee hamaa waan hin qabaanne fi barnoonni waa'ee irreessaa namuufuu galee jira. Baranammoo irreessi wanni inni addaan ta'u jaalalaa fi tokkummaan uummata Oromoo bal'atee waan mul'atee fi kan walitti dhufus namni jaalalaa fi gammachuu tokkummaa waan walitti dhufuu fi bifa addaa qaba. Waan si dhibummoo akkasuma tahee sababa adda addaatiin bakka dur Torontoo keessatti irraa irreeffannu sanirraa bakka biraatti jijjiirrannee isa jalqaba warri gartee aadikueen faan gaafa dura jalqaban bakka dura isaan itti irreeffatanitti bakka jalqabarraa ka'etti deebi'e. Kun jechuun kan namatti mul'isu wanni Oromoo hundinuu bakka isaa deebite jechuudha agarsiisa. Waan si dhibummoo lafti tuni akkaataan teessuma isiitiif akkaataan bareeduma isiitiif irreessisanii haala akkamitti akka mijjattu akka bareeddu akka miidhagina qabdu nama ajaa'ibsiisa. Kun gammachuu guddaadha. Kanaanis hedduu bakka tanatti irreeffachuun bifa addaa qaba jeetiin yaada bareedaadha ta'a adda ta'a nama gammachiisa jeetiin abdadha. Achuma irratti dabaluudha dhugaadha akkuma isiin jette silaafuu ayyaanni kun ayyaana galataati. Galata irreeffannaan waan adda addaatii fi galateeffata. Wanni galateeffannuuf guddaan tokko bara ganna hamaa san keessaa as baanee kan as nu dabarse ganna hamaa ganna dabre san keessatti immoo milkiilee nuti arganne rakkoo fi gadadoo keessa dabarre san qabsoon teenya deemtee tokkummaan uummata Oromoodhaa haadhaan tana bakka inni irra gahe kana galata galchinee ittiin itichiifannee fuulduraas badhaadhinaa fi nagaan Oromoon akka jiraatu waaqatti magantaa galfachuudhaaf. Gaa wanni guddaan tokko sanii akkuma gaafii ta'etti wanni kan hin deebi'u taate bakka kun akkuma aadaa isaan jettee baay'ee hedduu mijataadha. Laftinis bal'oodha. Yeroodhaatu xiqqoo jala daanga'ee akka dursanitti gubaas goonee galgalaas waliin turree waan adda addaa hibboo fi waan adda addaa jechuudhaaf hin dandeenye malee bakki baay'eedha bareedaadha. Ni milkoone jeetiin abdadha. Egaa akkuma himtanii barri kun bara tokkummaati. Ogaa darbee ayyaana irreessaa irratti tokkummaa kadhataa turre injifannoo kadhataa turre amma immoo barri kun bara araaraa bara tokkummaan dhufeedha.
Kanaafi uummanni yoo xiqqaate naannolee Ottawaadhaa ka'ee Torontoo, Hamilton, Kitchener, Gulf akka dhufanii kabajanii fi mee gaggabaabsaatii dhaamsa dhaamaatii dhaamsi qabnu angama kiyyaan akka nama akka dubartii Oromoo takkatti dhaamsi nan qabu. Ayyaana baranaa kana barri kun bara nuuf addaati. Barri kun nuuf bara jijjiiramaati, bara gammachuuti. Bara kana bifa addaatti akka irreeffannu keessumaa dubartoonni Oromoo daa'imman keessanis miidhagsitanii uffata aadaa uffatanii ifniifis uffata aadaa uffatanii gammachuudhaan firii taatanii dhufnee harka wal qabannee ayyaana kana akka waliin irreeffannee galatas waaqaa galchinee dhuftuufis kadhannee bara kanallee bara gammachuu nu godhe jennee waliin eebbifannee ayyaana kana haala milkiitiin akka ayyaaneffannu hadaraa Oromummaa kanan isinii dhaaman jaan keessa dubartoota Oromootiif. Ayyee galatoomi guddoo Boobbadaree waan dabaltu qabda. Maal gaa isinuu jette sani warra dhiiraatis akkasumatti ilaallata keessattuu qarree fi qeerroon barana injifannoo isaan wareegama isaan kafalaniini qabsoon keenya tun tokkummaan Oromoo kun akkanatti argame akka isaan bahanii iddoo kanattis aadaan isaanii maal fakkaataa gammachuu saniis waliin hirmaachaa hegeree biyya keenyaatii fi saba keenyaatiifis akka dhufaniin wajjin hirmaataniin asumaan kana dabarsaa jira. Guddoo galatoomaa hora bulaa wanti hafeera jettanii jira wanti itti dabaltan hafeera jettanii waan ayyaana kana laachise. Waan ayyaanarraa wanni hafallee hin jirtu. Waaqas kadhannee akka qilleensa kanaas qilleensa nagaa kan gartee roobaanis nummiine aduunis nummiine nuuf haa godhu jennee kadhanna. Egaa kanatti aansee wanni guddaan galatoomaa isin. Yaaduma kanaa nu gaafachuudhaa fi akkatti nu dhiyeessuu keessaniif galatoomaadha. Taatti aantu immoo warri Kitchener galata guddaa qabdu. Itti jirtanii hojii gaarii hojjechaa jirtanii hojiin keessanii firii godhataa jira guddataa jirtanii ammas guddaadhaa bal'adhaadhaa galatoomaan isiniin ja'a maaliif hundeen irreessa kun bakkitti eegalesi warri irreessa kana eegale wareegama fudhatee eegalesi matootiin gartee guddoon as jiranii barana waan sidhibu immoo isaan biratti dachaanee isin bira deebineeti isin biratti irreeffataa jirra. Egaa nu jiraadhaa nu guddadhaadha ammallee dura deema ammallee duubatti hin deebiinaadhaan isiniin ja'a badhaadhaan jagaa warra Kitchenerii. Galatoomii horii bulii meetu jennu guyyaasa mee Boobbadaree guyyaan isaa kala September 2 fulbana 2 bara akka lakkoofsa faranjiidhatti 2018 akka dhahaa Oromoodhatti immoo akkuma fulbana 2 bara 1612 egaa kanuma guyyaan san gaafa guyyaan isaa dilbata ta'a. Hayyee dilbata jechuudha. Hayyee guddoo galatoomaa horaa bulaa fayyaa ta'an jedhee galatoomeetis. Hayyee Ulfaadhootis galatoomaa. Hayyee.